Egaa akkuma ilaalaa jirtan sagantaan keenya haala miidhagaan eegalee karaa miidhagaa ta'een adeemaa jira. Amma abbootiin fardaa fardeen isaanii qopheeffatanitti walaloo gabaabduu waa'ee salaalee barsiisaa Tasfaayeen nu dhiyeessa. Tasfaayee gara waltajjiitti hamleedhaan na erga. ውድ ታዳሚዎቻችን እንዳያችሁት የሰርግ ወይም የባህል ትርኢት፣ የሀዘን ትርኢት እንዲሁም የጀግንነት ማሳያ ትርኢትን የሰላሌ ፈረሰኞች በተከታታይ አሳይተውናል። በቀጣይ ለውድድር እስኪዘጋጁ ድረስ መምህር ተስፋዬ ገብሬ አጠር ያለች ግጥም አለኝ ስላለ ወደሱ እንሂድ። ገለቶማ ከበጀምቶታ ሆገንቶታ ዩኒቨርሲቲ ሰላሌ ከበጀሞ ኦቦ ወልደዮሐንስ አበራ ቡልቻ ቡልቺንሳ አና ወጫሌ kabajamtoota maanguddoota keessummoota ayyaana kana yookiin immoo feestivaalii fardaa ilaaluuf asirratti dhuftan hundi keessanuyyuu asitti argamee walaloo gabaabduu takka isin dubbisuuf carraa argachuu kootti guddaanatti gammachuu natti dhagahame ibsuun barbaada. Guddaa galatoomaa isin jedha. Mata duree walaloo kootii godina Salaalee jedha. Biyya jaalatamtuu kan dammaa faannanii kuduraa fi muduraa oomisha midhaanii biyya loowwan qabdu yaa biyya fardeenii godina Salaalee naguma keessanii godina Salaalee naguma keessanii warri kushii turtuu kan garba gurraachaa sanyiin muluu wasanuu isin warri gootichaa warri ejeree akkamii isin warri aboote biyyi qaxaleedhaa warra maanyan guute biyya taaddee birruu keessatti dhalate. Isin warri dagam hambisoon nagaame bakki agarii tulluu itti wareegame roorroon bara dheeraa har'a isiniif caame roorroon bara dheeraa har'a isiniif caame. Isin warri yaayyaa nagaa gullalleen koo biyyi jallisiidhaa bakki dhaloota koo haalli qilleensa isaa rakkoo kan hin qabne rakkoon qabu tokko sanyiin badhoo dirgaasaa sanyiin gooticha koo. warri gundu masqal isin warri darraa isin nagaa jirtu nuti nagaa jirra waliin bashannan isin faana jirra. warri gohaa xiyoon isin warri jaarsoo daangaan akka hin cabne jaleeffadhaa qabsoo kan qarroota baraa isin warri shararoo baga nagaan dhuftan harka fuula ishee. Isinoo warri jiddaa warri hangaftichaa warri sabuu qabdan warri abbaa kallachaa naguma keessanii jarri sabboontichaa naguma keessanii jarri sabboontichaa. Abbichuun nagaadaa biyya atileetii abbanaa biqilaa dhalataa achiiti baga nagaan dhuftan taphadhaa koottati baga nagaan dhuftan taphadhaa koottati. Qinbilis naguma akkanii warri shanoo nageenyi badhaadhaa jabaattu isinoo isin hin daganne dhiifama naa godhaa nagaadhaan dhuftanii warri alaltuudha warri giraar jaarsoo isinis nagaadhaa alaamanni keessan nageenyi badhaadhaa farda gulufsiisaa nu waliin taphadhaa farda gulufsiisaa nu waliin taphadhaa. isin hin daganne yaa warra wacaalee kan wallole araarsuuf warra hunda caalee har'a wal geenyeerra godinni Salaalee iddoo tokko jirra muka xurrii wacaalee taphannee garmaamsuuf kaachisuuf fardaalee taphannee garmaamsuuf kaachisuuf fardaalee. Kootti yaa abbaa fardaa yaa abbaa daalachaa yaa qaxalee kiyya yaa abbaa gurraachaa atis goota keenya yaa abbaa odolchaa isin ilaaluu dhufne garmaamsaa utaalchaa isin ilaaluu dhufne garmaamsaa utaalchaa. yoo namaa dubbadhe tariinoof talchaa na hordofuu keessaniif galatantiniif galchaa na baruu yoo beetan Tasfaayee maqaan koo miseensa hawwisoo burqaa Wacaaleeti guddaa galatoomaa. Barsiisaa Tasfaayee walaloo miidhagaa waa'ee Salaalee gabaabinaan ibsu nu dhiyeesseef guddaa galateeffannaa. Ammallee mee hamilee nu kennaafi. Dorgomtoonni aanaalee garaagaraa irraa dhuftan namni lama gara giddugala sanaatti deemaa carraa nuu baasaa isiniin jechaa jiru. Dorgomtoonni fardeen fidattanii aanaalee Salaalee irraa dhuftan hundi gara giddugaleessa dirree sanaatti deemuudhaan carraa keessan kaasaa isiniin jechaa jiru.
Ittaan sun dorgommii gugsii fardaati kan taasifamu abbootiin fardeenii